Ishraaq TV Guroo Ulamaa'ii Ibsituu Faana Ilmii. Wajjiniin turtii gaarii isiniin jenna. Hedduudhaan amma sheekni gattaamu faawundeeshinii sheeka keenya sheekaa turtuu Dhiisu ani hin beeku. Waan irra kaa'u. Rabbiin diin isinii haa ta'u. Diin isinii haa ta'u. Diin isinii haa ta'u. Islaaminaan isinii haa taatu. Rabbi isinii haa tolu. Diin isaa Rabbi haa nassaru. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك واخذل من خذل دينك وكتابك وسنة نبيك. وردي ربي نصر ربي سناغد جولي الرادي رحمة دفو ربي سناغد الرماه دير دقا ربي سناغد دير تاتن وننين جو ما شاء الله. دعائي ور سفر غاري را دفه قبو ربي سنياغن. دعائي نمني حجي را تكا عمره را عملتو غاري را دفه قبو ربي نوهاغن. ربي نوهاغن. علمان تينيا درتي هابلت ummanni keenya boodatti haa bulu. Biitti teenya biyya nagayaa haa taatu. Biitti teenya biyya nagayaa haa taatu. Biyya quufaa haa taatu. Biyya iimaanaa haa taatu. Biyya waltahii haa taatu. Warra waltahee wal jala yaa'u Rabbi nu haa godhu. Warra waliin lasiifatu Rabbi nu haa godhu. Warra walii marihatu Rabbi nu haa godhu. Warra waa walit dhoyfatuu malee walirraan dhoyfanne Rabbi nu haa godhu. Warra wajji nyaatu Rabbi nu haa godhu. Warra wal hin nyaanne Rabbi nu haa godhu. Warra wal nyaatu Rabbi nu hin godhin. Diinsaa Rabbi haa nassaru. Barakaa samii Rabbi nu haa hannu. Barakaa dachii Rabbi nu haa hannu. Barakaa dachii samiin qabdu Rabbi nu haa hannu. Rabbi nu haa tolu. Abyaalaas Rabbi haa fageessu. Kuleessaa dhufee isa deemaa Rabbi haa fageessu. Islaama tokko Rabbi haa godhu. Akka jedhan Nabi Muhammadiin alayhi salaatu wassalaam. مثل المؤمنين في توادهم وتراهمهم وتعاطفهم مثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد إلى الحمى والسهر. متفق عليه. جان إسلام نكما قامة قوت جان ولي التيس والدهيس التيس والسمك التيس إسلامني akkuma qaama tokko hojjan. Akka qaama tokko Rabbi nu haa godhu. Akka qaama tokko Rabbi nu haa godhu. Madiinaa keessatti mallee simatamne tanaas Madiinat al-Harar Madiinaan Hararii manba'a ulmii ilmiidhaati. Bakka diin gaafa dure'ee itti nassatee asirraa baqaqee ilaa Maqdashoo ga'e jechuudha. Akkasuma ammaas killiliin Harariidha mi'a bilmi'atti muslimiin islaama ni simatti, islaama ni gargaarti, islaama ni utubdi, durillee taariikha jaba qabdi. Tanaafuu maashaa Allah arma keeysatti gaafatti sheekni keenya aakhira mansaniis akkaataa gaariitti keessa gaggeessu ammaas ulamaa akkuma jirtutti arma simachuun taariikha dursun deebisuudha. Taariikha dursan Rabbi nuu haa deebisu. Taariikha dur kadaran Rabbi nuu haa deebisu. Akkasuma ammaas maashaa Allah isin shabaabni ijoolleen dardaraa tan simannaa kana mala gootanii simannaa oggo jedhan bida'aadhaami. Nabi Muhammadiin alayhi salaatu wassalaam imaltuu fedhe ogga dhaqu hajjii haa taatu, umraa haa taatu, jihaada haa taatu. Imaltuma fedhe oggaanii fi imaltaawe ummanni beeydaa ajaanii tulluu takkaa jira, achitti afaan bahanii nabii dhiheeysan, ijoollee baasanii, dhalaallee baasanii, ijoollee if duraan kaayanii, kaanif boodaan kaayanii, akkasi gammadanii waan dur jiru takka, sunnaa nabii ta jiru takka haarayoomsuu keenya. Tanaafuu kabajamaan isiniin ja'a. Akkasuma ammaas maaliin ja'a seeta? Namni hoggaanii fi gammade waan jiru hin beeku, ammoo na afaanin Rabbi haa guuru. Mootummaa teenyaas akkumaan kililii Harariitii eebbisetti haa mootummaan teenyaas eebbifamuudha qabdi. Eebbifamuun qabdu duratti haa bultu hin jennu, wal jala haa yaatu hin jennu, tokko haa taatu hin jennu, walii haa galchu hin jennu. Wanni ni hin juulaan farda abbaan dikeen darbate ambiti dhagaan darbattii jedhan. Nuti har'aa fi dur wayi tokko arrumarra jirtiimi, wayi wal fakkaatti, wayi wal fakkaatti, samii dachiidhaami. Rabbi haa tolchu, Rabbi haa tolchu, mootummaa Rabbi haa qajeelchu. Qajeeltee jirti, Rabbi bakkaan haa gayu. Isii qajeelchee nuti nu haa qajeelchu. Mootummaan haa jiraattu. Edoo nagayni jiraachuu baate akki kun ni jira. Nagaya irraa himi, nagaya kana Rabbii qaba, eegasii mootummaa qaba. Mootummaan lachuu haa jiraattu jenna. Allahu akbar. Sani aansee ammaas wanni ni hin jiru, namuu Rabbiin ruuheen gaafa duree Nabiyyallah Ibraahimiin oggaadha hajjii Rabbiin itti lallabi jeen, ogga Ibraahimiin lallabe ruuheen gaafas owwaatte. Ta takkaa marraa takka dhayti, ta lama owwaatte lama dhayti, ta sadi owwaatte sadi dhayti, tanayyuu hamma owwaatte numa dhayti. Ruuhee dur Ibraahim jalaa owwaatte Rabbi sinaa godhu. Ruuhee gaafa duree lallabaa Ibraahim jalaa owwaattee Ibraahim simatte Rabbi sinaa godhu. Warreen Makkaa lallabu Rabbi sinaa godhu. Warreen labbeeyka Allaahumma labbeeyka achii jiru Rabbi sinaa godhu. Obbaa jettan warra Rabbiin jalaa owwaatu Rabbi sinaa godhu. Aamiina, aamiin. Waanuman kadhanneef hin qabnu, balaan abaarrees hin qabnu. Balaa hundaas ni abaarra, waan hin abaarre balaa hundaas ni abaarra. Namayyuu nama kheyrii dalage hunda ni eebbifnaaf. Akkasuma maashaa Allah, magaalaa haaraya Maayaa eenyuu jaamtu? Maayaa City. Maayaa Sitii ta jaamtu tallaalgaa booda inumaatuuhu magaalaa tokkoffaa Shaggar City bira kuttu. Shaggar Siitii bira kuttee tokkoffaa magaalaa Oromiyaa taatu Rabbi gataa dhaabu. Rabbi gataa dhaabu. Bakkaan Rabbi haa gayu. Mariisii Rabbi haa qadachu. Mariisii Rabbi haa qadaachu. Mariirra Rabbi walii haa galchu. Ta bu'aa nuu qabdu Rabbi haa godhu. Ta bu'aa nuu qabdu Rabbi nuu haa godhu. Tatti nassannu Rabbi nuu haa godhu. Aamiina, aamiin. Akkasuma ammaas kaniin irraanfadhee biran dabarre, bulchoota keenya kani miskiin irraa takkaa haa maaliin jedha, Rabbummaan haa ji'uuniin jedha. Maalifiif bulchaan keenya kani miskiin irraa tokkoffaa ka isiin irraa duraa namni isaan deeggaran diinal Islaamii deeggaran, ulamaadha deeggaran. Tanaafuu wanni niin isinitti dhaamu, fitti dhaamaa, isinitti illee dhaamu, mootummaa teenya, mootummaa hoggaaniif jennu kan kunnoo Finfinnee taa'uumi, kanuma armaa kana dura nutti tokkoffa. Maal tahuu qabna? Wanni tahuu qabnu qooda kannuudhaafi qabna. Waan isaan diin cinaa dhaabbataniif, waan isaan ulamaa cinaa dhaabbataniif nutis qooda kanninee fi du'aayii godhuudhaaf kan haa nassaraman jenna, haa urgaawan jenna. Duraanuu maqaan miskii ta'e haa urgaawan. Mootummaan Oromoo mootummaa biyya hundaa haa taatu, mootummaa diin haa taatu, mootummaa duniyaa haa taatu, mootummaa namaa haa taatu, mootummaa sabaa sablammootaa haa taatu. Tanayyuu ta simattu Rabbi haa godhu, ta dura bultu Rabbi haa godhu, ta diin nassartu Rabbi haa godhu. Yoo lakkoofne toltuun harree isaan hojjetan hodduudha. Rabbi galata haa galchu. Barattoonni keenya haa, maasha Allah, barattoonni keenya barattoota bakka ga'u Rabbi isin haa godhu. Shari'aan isinii haa taatu, diin irraa culuumu shari'aan isinii haa ta'u, riyaadiyyaan isinii haa taatu, adabiyyaan isinii haa taatu, aqliyyaan isinii haa taatu, diina shari'aan isinii haa ta'u, riyaadiyyaan isinii haa ta'u, adabiyyaan isinii haa taatu, aqliyyaan isinii haa taatu. Waan simata ajaa'ibaa kana haa lafa keeysanii akkanatti irra haasoytanii bakkaan geeysanii waan ajaa'ibaa agarsiiftaniif ilma ajaa'ib Rabbi isinii haa kennu, ilmi ajaa'ibaa Rabbi isinii haa kennu. Aamiina, aamiin. Eegaan kana jee booda ammoo ijoollonni keenya arma taa'anii online irratti addunyaa tana hunda qaqaraasanii jira. Akka mucaan reefu armaa himu suuta sagannaa beekaa dhageessanii, suuta saganna salaata dura sagantaa keenya ni finna, achi booda tafarraqnaa bilkhayri jenna. Ni tahaami warra hedduu barsiisuu jira. Namoota akka reefu mucaan himutti namoota 30,000faa kuma hedduudhaan lakkaawamu jechuudha. Barnoota tusii duuba taa'anii, hijaaba duuba ta'anii barsiisuun samiidhaa dhufee jira. Gaafa duree malaku Jibriiliin nabiyyoota garii kanumatti hin mul'anne saxii sagalumaan garaayisuu ture. Dhageessanii, sagalumaan qaraasisuu ture beeka. Akkasuma Aayishaan faan hooyyooleen teenya hodduun satrii duuba ta'aniituma addunyaa tana diin barsiisan. Kasii mire satrii duuba ta'anii waa barsiisuun samiirraa Rabbirraa dhufte, malaku Jibriiliin dhufte, nabiyyootatti dhufte. Qeebaluun qabnu tahuun qabdu, har'aas tahuudha qabdi. Duuba wanni niin dhaamu jala muree gubbaa muree wanni niin dhaamu, namni wahii waa barsiisa ju akka jedhan, namni wahii waa barsiisa ju, man calima shay'an waan beeku, namni waa beeku waan beeku haa juuji, yoon beeyne hommoo Rabbii beeka haa ju'uuhi. Rabbii beeka jechuun beekumsa Rabbii qooduurraayi wallaala fi beekuurraayi. Suniifuu wanni ni hin jiru, ijoolleen arba'iinaa, ijoolleen amma juzii ammaa qaraatu, ijoolleen juzii tabaarakaa qaraatu, wahi qaraasifne jechuun qabdu. Namni waa qaraasise nama ifii isaatii waa fahame tahu, nama ifii isaatii waa fahamee nama fahamsiisuu danda'u ta'uudha qaba. Suniifuu wanni niin dhaamu darasoota keenyaa, wanni niin dhaamu barattoota keenyaa, wanni niin dhaamu maal dur barsiiftaniimi ganaa barsiisaa, oggaa barsiiftan ammoo wal quba qabaadhaa. Namarraan naanee jira ka harawaacuma isaa bilcheessuu jira, ka diinii dantaan qabnee jira, kan namaan fayyadaa dantaan qabnee jira. Hamma siggaara bitatu faa, waanuma barcaajima bitatu faa, kanuma ka oomishuu jira. Ka akkasiisan. Amaana bakkattiin tun amaana akka if keeysatti hin dhiifne if keeysaa baaftan tanaan amaanaa ballama isinirra kaaye. Allahu Akbar. Isin amma warri online irratti waa qaraasisu wal quba qabdan, wal beeytan, irraannaane beeytan, iyyaaloodha beeytan, kan waan akka diin irraa hin beeyne kan maallaquma isaan sun bilcheessu jira jechuudha. Ka akkasii sun maal balleeysa? Waan halkanii tawaa sadii balleeysitu ta'a. Hayyee. Diiniin maqa balleeysa, islaama maqa balleeysa, nama waa barsiisuus maqa balleeysa, tana nama wahiin baradha jiru sunillee bilaash godhee qisaasa godha. Suniifuu isin warri waa barsiisu online irra kanan dhageessanii Bettaaba. Online irra warri waa barsiisu ni jirtanii, harma keessa ni jirtanii, mee ol ka'a. Kottaa, kottaa. Kottaa, as kottaa isiniin jaa warri waa barsiisu. Mee warri waa barsiisu, online irra warri waa barsiisu. Kun irraa gattaaqa. Ol ka'a, mee kun irraa Kun gattaa. gattaa. Ni dhagayamaami, ilmaan koo, Rabbi bakkaan isin haa gayu. Isin hundaa'uu warra barsiisu Rabbi isin haa godhu. Kan barsiisu irraa kan gattaa iniin eebbisuufi deema. Kan gattaa'e kheyriin bira gataa teessu, ilmiin bira haa teessuun jaa gattaa'e. Kan ammoo online irra barsiisu godin taa'in, kheyriin si ol haa dhaabbattuun jaa. Haya, kaan jee dhageessanii, nuti akka biyya teenyaatti, akka Oromiyaatti, namni online irratti haa qaraasisu jennee nuti quba qabnu, akka gamtaa culamaatti namni gamtaan ulamaadhaa biyyattii fi biyya alaatti online kanaa fi mubaasharaa fi haa qaraasisan jennee quba qabnu kanin anilleen irraa tokkoffaa. Akkas. Jara dhaabbatu kana akkasi wal qabadhaa. Kunoo addunyaan warri fooddaa TVtiin arkuu dandeeysan arka'aa, iyyaaloo waa qaraasiftu nuti hin qabnu. Lulluuqataa waa qaraasisu nuti bakka hin qabnuufi khayyaanni isaa lulluuqatumaa fi timba'oo nuti keeysan jirru inniniis keenyaa miti. Kunoo ijoolleen darasoota keenyaa, barattoonni keenya kaamma agartan kana kunootti quufaan isiniin jaa, isiniis harka wal qabadhaa, ballama seenaa waliif. Ballama seenaaf jira ishee, harka ol qabadhaa. Achiis bakka jirtanii wal qabadhaa, akkaan isiniin jiru dhagaya. Akka diin dhugaadhaa obboleeyyan keenya ka biyya alaa jiru, diin Rabbii, diin dhugaadhaa, aqiidaa Ahlusunna wal Jamaa'aa barsiifnu, kan dantaa teenya jalan deemne, ballama Rabbiiti jaa. Akkan jee jaafa, aboo, diinii dhuga'aa, aqiidaa islaamaa obboleeyyan keenya ka biyya alaa jiru ka dantaa teenyan tahin isaanii yaaduu jecha akka barsiifnu, akka walif ballaman furre, ballama Rabbii jaa. Waan hinan qaree kanaa. Jaani jaani. Qaraataniimi akkasii hunnoo akkasi quba qabaadhaadha. Wanni naa hafe maal? Insha Allah koomitee masjida arattanyaa, koomitee masjida arattanyaa tayyaada kana kunoo burqisiiftee armaan geesse maaliin ja'an? Rabbi haa toluuf jee. Barakaa Makka qabdu Rabbi haa kennuuf, barakaa hajjiin qabdu ta umraan qabdu Rabbi haa kennuuf, hajjiillee marraa hudduu Rabbi haa geessu, isaanillee Rabbi walii haa galchu, wal jalallee haa yaasu, tokko Rabbi haa godhu, warra waliin mari'atu Rabbi haa godhu, koomitee booda qabdu Rabbi haa godhu. Foomitee duraa booda qabdu Rabbi haa godhu. Aamiina aamiin. Aamiina aamiin. Eegaan kana jee booda ammaas. Sheekha keenya tokkootu gizeen isaa nurraa hambifte shaaman watar. Rabbi nagayaan nu haa fidu. Imaamni keenya, sheekni keenya, dureen keenya eenyu? Isaa miiree silaa isaa wajji akkana gammachuu agarsiisuu feenaami. Sheekh Jamaal Arattanyaallee kunoo wanni nurraa hambise. Xayyaaraa duraa deeme. Sa'a sagalirra nuuf dhufuu jiraatan insha Allah. Rabbi nagayaan nu haa fidu. Rabbi nagayaan nu haa fidu. Kanatti aansee wani nin jiru xiqqoo. Ulamaa taanaan laal. Ulamaan gamtaa ulamaa jalatti ulamaan hiriiruudha qabdi. Ulamaan waan dubbachuu deemtu, waan dalaguudhaa deemtu gamtaa ulamaatiin mari'achuu qabdiin ja'a ni taati. Isinirraa dhugaa. Ulamaan keessaa dubbadhaa. Ulamaan wal jala ni aana. Wal jala ni aana. Waliif hoogganamna. Waliif hoogganamna. Mootummaa keenyaaf hooni hoogganamna. Mootummaa dhagaan darbachuu hooni dhiifna. Tokko taana. Wal jala yaana. Nurraa dhugaa. Ballama Rabbiiti. Mee ballama ja'a. Haya takka gaame insha Allah Sheekh Usmaanittiin isinii dabarsa. Sheekh Usmaaniitiitu insha Allah du'aa'ii Makkaa isinii godha aaminiin teessanii jechuun insha Allah.